har'e guyyaa qalabatii eelushaati jechuudha. Naatiin qalabatii gochuufidha jira. Sababa qaba abaaboo kennuufiin dhimma laaf eelushaadha. Dhimma laafi gaalatti gaduu qabdi. Yeroo gaa'ilaati. Bakka moodeelessiidha, jabduudha, hojjechuu dandeessi, taataariidha. Gadubbachuudhaaf jechuudha. Nagaaf ayyaanni jaalala waaqessin dhafa baay'atu hordoftoota kiyya tak godha akka subscribe like godhame mokka godhame as jira inna jedhame dubbadhaame isiniin jechuun jaaladha. Egaa ani dhugaa dubbachuudhaaf eeluudhaan baay'een jaaladha. Sababni eelummaan jaaladheef guyyaa isheen jalqaba gara YouTube'itti dhuftu waan ishee argeef jabina ishee sanarraa kaaseen dandeettii ishee sanaa irraa kaaseenan jechuudha. Yeroo jalqabaa fi wanta jedhaniif jechuudha guyyicha isheen dhufte sana garaatti baadheera jettee naahiin guyyaa isheen biraankii gooterraa kaaseen jechuudha. Wanduma gochuu akka dandeessu jabduu akka taate cimtuu akka taate yeroo sanaa kaaseen jechuudha. Egaa naatiin erga dhufee waan baay'ee waliin dabarsanii waan baay'ee waliin taasisanii too jiru yeroon isiniin jedhu bashannananiiru. Jaalala isaanii isaa babbareechaadha kan isaan jiranii. Waan baay'ee jechuudha. Yeroo darbe simmoo argitaniittu gola keessa kaachisee jechuudha. Bakka misa nyaachuun qabaa, waa jechuun qabaa. Ani yeroo koo callee iman dabarsee har'a garuu waan ta'e bakka waan haaraa tokko jechaadha kan inni ture egaa hin beektuun jedhe sanarraattiidhaan kan ka'e egaa adeemsa keessa wanta hundumtu jechuudha. Garuu jalqabayyuu jechuudha naatiin gaafa Itoophiyaa keessaa ba'u sana yeroo jalqabaa sana osoo qalabatii godhee fi deemeera ta'eeyyuu kun hundumtuun dhufu ture jechuudha. Eeluunis wantoota garaagaraa kana keessa hin galtu turte hojii hojjechuu dandeessi. Garuu gola hirummaa seenteedhaan yaaduun ture jechuudha akka kiyyaatti. Egaa ta'uyyuu malee Waaqayyo immoo yeroo isaa eeggatee isaan fideetoo jira. Edda dhufees immoo naa maaltii naaf taatii isa kaleessa hunduma ishiin dagachiisa cinqii ishii sana siqaa ishii sana kana booddee hin bochuu jechuudhaani dhufeetoo jira jechuudha. Dhufee kinoo bashannansiisaa jira bakkee garaagaraa jechuudha. Har'a immoo guyyaa itti jaalala isaanii ibsatanii qalabatiin godhamu fakkaata. Hin fakkaatan jedhe innaa egaa yeroo tokko hubannaa ogummaan keessattuu ilma dhiiraa sun isaanii shamarran irra hin barbaachisa jechuudha. Murtoodhaan kutannoodhaan wanta tokkotti seenuun nu barbaachisa. As keessaa baanee achi keessa seenuu qabnu waan ta'eef heeluun dhaabbachuu qabda. Dhaabbachuu miila kee tokkodhaan gacci gootee dhaabbanne taanaan isa tokkoon ala isa tokkoon keessa taanaan gaalli kee yeroo hundumayyuu qormaataa godhata jechuudha. Sababni isaa yoo aniyyuu amma baay'ee namni jireenya kee keessatti hin deebi'a laata hin dhufa laata rakkoo irrattuma laata jedhee yaadu tokko eenyu hojjettan yaab maaliif akka ta'e hin beekani yeroo hunduma waan gara edda bakka naatiin dhufee haala kan ani ishee argee jedhee innis dhukkubsatee hospitaala gariirraa argitaniittu ergammoo achi immoo ba'e immoo ani sin dhabuun barbaadu ani kana ta'uun barbaadu jechaadha kan inni ture jechuudha. Akkas jechuun isaa heeluun dhabuun barbaadu jechuudha laata kan jedhudha. Eeluudhaan hin jaalata. Eeluun illee akka jaallattu illee ibsitee fi turte waan baay'ee dabarsiteetti. Isa kanaaf egaa ani amma achittan shakka isiniin jechuun jaalladha. Sababni isaayyuu namaa galte waan taateef jechuudha. Osoo fudhatee deeme mee eeluu fudhatee deemuu qaba warri jettan piroosesii yookiin iyyuu isaaniyyuu piroosesii xumuruura jiraachuu danda'u baazawii jechuudha. Maaliif kana dura ani si'inna shakkaat dhaabbattuu miti in ariifattaa waan hundumayyuu xinniq keessa jettadheeni itti dubbachaa ture jechuudha. Naatiin eeluutti isa kanaafiyyuu yookiin fudhatee deemuu danda'a. Haalota sirreessee jechuudha. Gatii baasanii qarshii kaffalanii jechuudha. YouTube'n isaanii akka dibbiin godhee kaffalaaf akka keenya seetanii nuti mee waan tokko wayini shamarree biyya arabaa jabaadhame maalumaafu itti mudda. Kan jechuun jaalladha. Inna isaan viidiyoo immoo hojjetanii dhufan immoo hin dhufne jechuudha. Haala gammachiisaa haala bareedaa ta'e
Ishii ammasitti kana laala. Kana xaq xaq godha.